warri dammaqe hawaasa keenya dammaysine hawaasa keenya wajjin dhaabbanne waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuu qabna. Gareeleen wanni waliin dhufneef tokkummaa keenya wanni cimsinuuf jaallan keenya kalee ka irbuush niggaatti wareegaman. Taba ilmaan Oromootiif ani riqicha haa ta'u ilmaan Oromoo haa bilisoomanii waan ja'aniif wareegaman. Kanarraa hanqinni gurguddaa jira gama miidiyaatiin haa ta'u immoo maaltu nurraa eegama namoota akka kanaa jechuudha namoota haga ammaatitti ani Oromoo dadee irbeekoo kana kan ala dhaabbatee waan hin taane hojjetaa jiru kana yoo danda'ame gorsanii gara kana akka dhufu godhuudha. Saniin alatti ala dhaabbatee qabsoo kanarratti akka gufuun hin taane gorsanii irraa deebisuun dirqama nama hundaati. Oromoon bakkuma jirtu jechuudha yeroo ammaa kanatti osoo balaaleeffachuun taane hamaa keenyallee jechuun gorfachuun nurraa barbaachisa. Tole galatoomii jaalatti yoo ulfaadhu gaafii akkaan bareedu kana fitti asitti waloo hedhaan walitti irratti nu mari'achiisuu feetii feetuu ulfaadhu sinjaa duraan dursee. Egaa uummatni Oromoodha uummata waan walumaanuu beenu rakkooleen uummata Oromoo irra jirtu hagana waan hin jaamneedha. Uummatni Oromoodha dhuma jaarraa 19ffaa irraa kaasee haga ammaatitti kolonii ita bitaa Habashaa jalatti kufee argama. Kanaaf sabni Oromoodha akka sabaatti ita bitaa alagaa kolonii jalaa bahuudhaaf tokkummaan ijaaramuun isaa dirqama. Dirqama qabsoo keessaa illee isa tokko. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaarmiyaa gaaddisa marii dhaloota egeree jaarmiyaa elemoo qixxuu kan jettan hundi keessanuu ilmaan Oromoo hayyoonni hangaftoonni hankiyya haadholiin siinqee haadholiin kan koo obbolaa kan koo kan naataatan hundi keessanuu kan amantaa biraa qabdanus baga nagaadhaan jiraatanii carraan kanaan isin arguu kootiif galatoomaa galanni keessan bilisummaa isin haataatu ammuudhaa hidhachiisuu barbaachisa. Dammaysuu barbaachisa. Waraana isaanii bira akka dhaabbatan. Sabni waraana hin qabne sabaa miti jiraachuu hin danda'u jechuudha. Biyya keessatti namoonni tokko hayyuudha yoo jennu waa'ee nagaa faarsan biyyi sun nagaa hin beektu hayyoota Oromoo hin ajjeefti hin hiiti kaleessa agarree jirra. Hiika shanee jedhu diinonni keenya hin beekan. Isaanirra ilaalama. Hiika girrisaa jedhu hin beekan. Isaanirra hin ilaalama. Wanti nuti gochuu qabnu yoo jiraate maali? Ifa miti wanti nu gochuu jiru dhugaa waraana keenya irratti ciccinee kana gochuuf aayidoloojii qilleensa gubbaa meeshaa injifannoo sooshaal miidiyaa godhachuudha. Takka afaan tokkoon yaada tokkoon eessatti akkamitti keessoo iccitaawaa ta'ee fi bifa tarsiimoo of eeggannaa qabuun hunda hammateen. Guutuu jalaa kaafnee akka muummee ministeeraa jechuudha. Woboon akka sana keessa jira. Finfinnee guutuu jira. Hidhannoo sammuutiin jechuudha. Afaan biyya sanatti dubbatamuun afaan Afrikaa guutuu keessa jira woboo jechuudha. Walitti ni ilaallu. Inni bal'aan uummanni Oromoo akka onlaayinii kana gubbaa jiru jaarmiyoota kanarraa fakkeenya fudhatee akka nu jala deemu abdii guddaan qaba. Maaliif jennaan sababni isaas yuutubaraatiin namoota hedduutu argaa. Maadheen kun Abraan haqa qabeessa ta'uu isaa hooggantoonni isaa ciccimaa ta'uu isaa uummanni Oromoo bal'aan ni argaa jechuudha. Kanaaf waan jiru hundaayyuu maatu dursa tokkummaatu dursa. Tarsiimoo kennamootu akkaataa fuulduratti deemuu qabnuun nutu lafa kaata hooggantoonni fi koree raawwachiiftuun akkasumas abbootiin gadaa haadholeen siinqee. Humni ijaarame waan ofii jala deemaa waan ofii beekaa maaltu waan kiyyaa maaltu waan hambaatii beekaa. Itti aansee diinagdee bu'aa. Ijaaramee mari'atee ol mari'achiisu malee diinagdeen sun hin bu'u diinagdeen buusuun saba keenya qarqaaraa ammallee waraana keenya qarqaaraa jechuudha. Jaarmiyaan akkuma jirutti ta'ee ijaaramuu qofa osoo hin taane jaarmiyaa yoo ijaaran tokkofa osoo hin ijaarrin duratti namni jaarmiyaa qabee deemuun suni nama gahaa ta'uu qaba. Jaarmiyaa jechuun iddoo tiisisa yookaan kinniisa. Dhiiga Oromootu cubamu summii Oromoo cubaa akkuma kanatti ilaaltee si beektii jechuudha. Qulqulluu akkanaatiin intalanii tas fuudhanii jechuudha. Woboon dhugaa keessanii warri kana jedhee dubbatu woboon ishiin ammaa haddaan kana. Inni lammaffaan woboon ammaa woboon yeroo ammaa kana warra digirii warra diploomaa warra jechuudha addunyaa kana bulchuudhaafuu qophaa'etu jira jechuudha. Warra kanatu meeshaa qabatee siif walaba si gochuudhaaf jechuudha dhaabbataa jira qe'ee Oromiyaa keessa dhugaadha woboo haddaati. Dhufan mana marii gamtaa hoggaa ijaaratan mana marii gamtaa kana keessatti sabquunnamtii gama hawaasaa biyya keessa jiruutiin maal hojjechuu qaban bifa of eeggannaa qabuun takka kalammataati jajjabina mana marii gamtaa jaarmiyaalee ijaaramu kana keessatti shoorrii waraana bilisummaa Oromootii fi qondaaltonni waraana bilisummaa Oromoo. Bineensonni ogummaa qabu kan tummatti isin amanuu jee ila har'allee
biyya Itoophiyaa kanallee numaan eeggachuu jiranii yaa jaarsallaa barasa irratti ilaarra numaan eeggachuu jiran jiru duruu qopheessan jammaasee kan nuun eeggatan maaliif nutis akkasan ta'uu hin qabnu kuma takkaa walii galtee manguddoon laffaanii akka isaanii dabalatanii daandii isaan banana yaa'uu jirra beekte daandii isaan nu bana kararra yaa'uu jirra daandii biroo sana tolcheen jirru. Nama Finfinnee keessa taa'ee biyya keessa taa'ee roorroo meeqa duratti deemtu ajjecha yaarii meeqa tar meeqa irratti godhame uf danda'ee garraatti uf ta'ee akkatti uummata Oromoo qaruu jira jechuudha. Garuu garan isaa bilisummaa fi walabummaa ta'uu mallee irra deddeebi'ee hedduun galatoonfadha akka maadhee injifannoo boottis akka jaaltokkummaattis. Kanaaf isin hundinuu akkaataa udha qabdanii uf kennuudha qabdanii qabsoon Oromootu uf kennuudha nama barbaachifti. Amma diinagdee bira dabartee nafsee ofiitti nama kafalchiiftee joogaan oseetti. Qabsoo jechuun immoo taphaa miti. Qabsoo jechuun immoo qabsoo ganama gisee barbaadde raftee gisee barbaaddettee kaatee dalayduu miti. Ilmaan Oromoo irraa wanni barbaachisaa haa bahan haa bahan osoo amantii waliin qoonne lagaa waliin qoonne harka tokkoon simannaa jaalawwan qaqqaalii gartee daggala keessaa wareeganii wareegamaa jiranii wajjin wal simannee wal fakkaannee waliin deemuun dirqama gabrummaa sana jalaa bahuudhaaf kanaaf tokkummaan keenya nu barbaachisaa. Tokkummaa keenyaan jaalalaa fi kabajaan Oromoo wal ta'ee gurra tokko ta'ee harka wal qabatee gabrummaa jalaa bahuun dirqama isaati. Roota argitanii jaala tokko jira kan jaala jedhanii asirra deemanii gareewwan burjaajessuu keessatti argaman kanneen isaaniifis taamsa qabaa jechuudha. Maaliif yoo jettee namni har'aa facaasee ilmaan Oromoo addaan diiguu jiru akkuma gaafiiwwan darbe keessatti kaafamaa ture. Namoota jaalawwan jedhamee asirra deddeemaa ture waan ta'eef kanarraa akka of qusatan sa'aatiin kun sa'aatii itti tokkummaa ijaaranii fi itti wal bira dhaabbatan malee sa'aatii itti maadhee ilmaan Oromoo diiganii jechuu barbaada. Bilisummaan kennamu bilisummaa saba kamiinuu yookaan gabroonfamaa kamiinuu guutamu osoo hin taane hayyuu mataa danda'e qabna hoogganaa mataa danda'e qabna hin shakkinas hin malu. Gaafa keenyas immoo akkasuma garaan bitamtanii nu jala butamtanillee hin jirtu. Yoo saba keessa fakkaatan as deebi'aa ta'e akka Mustaafaatitti as deebi'aa saba keessa wajji dhaabbadhaan jaan akka qaama kiyyaatitti. Barbaada nafaan bu'aan isiniin jedha kanneen yuutuubii keenya sabiskiraayib hin godhin sabiskiraayib godha sabiskiraayib gochuu qofaa miti yaada keessan nu kaa'aa jenna maarra egaa kunoo jireenyaan egaa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessaa waa xiqqoo shaanu godheetii walitti deebina injifannoon gooticha waraana bilisummaa Oromootii fi deeggartoota ummata Oromoo bal'aadhaaf jenna. Maddee injifannoo waraana bilisummaa Oromoo tumsa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo waggootaaf cichee dhagaa mooraa jaarmicha irratti darbatamaa jiru hunda obseetiin galma kottu akkasumas rakkoo keessoo kootiirra rakkoo ummata Oromootu bal'aadha jedhu akka naa galateeffattan maddee jaarmiyaa Elmoo Qilxuudhaa seenaa rasaasa carcar xirroo yoomuu dubatti hin deebisu kaayyoon koo alagaan hin butamtu akkasumas wallaaltota sagantaa siyaasaa hin beekne qabsoo gitaatiin sirreessa jechuun ilaalcha waaloo qabatee gamtaa jaarmiyaalee maddee waraana bilisummaa Oromoo dhimma waaloo haala qabatamaa Oromoof Oromiyaa sochii waraana bilisummaa Oromoo irratti mari'achaa jiru. Kana malees maddee imala kaayyoo jaalaleewwan qabsoo bilisummaa Oromootiif isaaniitu beekaa warra gubatee argee warra gabrummaarra hifatee wareege jechuudhaan imala kaayyoo jaalaleewwan ganamaa fufsiisuudhaaf waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbatan. Kana malees jaarmiyaa gaaddisa marii dhaloota garee bilisummaa Oromoo dhagaawwan hedduu dandamatee har'as jiruu fi sagantaa kana isin faana miidhagsuudhaaf akkasumas kaayyoo maddeen injifannoo qopheesse kana kaayyoo kenna jechuudhaan qooda keessaa qabaataa jiru maqaa dhagastootaa fi wareegamtoota har'a Oromoo taanee akka dubbanni godhaniif galanni isaanii walabummaa haa ta'u jedhu. Maal godhuu qaba yoo jenne biyya alaa keessa biyyoota dimokiraasii qaban keessa warra jiran kana caasaa godhanii fi ummata kana ijaaranii akka sagalee waraana keenyaaf ta'an ummata keenya kan biyya keessatti dhumaa jiru kanaaf akka sagalee ta'an irratti hojjechuun barbaachisaadha jechaadha. Kana hojjechuudhaaf eeyyama argachuu qaba. Warroonni biyya alaa jiran kun eeyyama nama bakka buusanii fi akka uummanni kun bakka tokkotti walitti deebi'ee caayaa qabsoo bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo jalatti hiriiree kaayyoo waraana bilisummaa Oromoo kan kaayyoo Oromoo kan akka galmaan gahuudhaaf akka irratti hojjetuu fi caasaa diriirsuu fi qabanii caasaa kanarratti hundaa'ee uummanni biyya alaa jiru qabsoo karaa dippiloomaasii ta'ee karaa kamiinuu qabsoo barbaachisu bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Warroonni immoo karaa guruppii jedhanii guruppiin bakka tokkotti walitti dhufee tokkummaadhaan waan yeroo tokkotti waraana keenya kana jabeessee gara fuulduratti tarkaanfachiisuun bira dhaabbachuun yaadan diinagdee
gareedhaan akkasuma waan barbaachisu kamiinuu bira dhaabbachuun barbaachisaadha siin jechuun jaalladha. Gara birbachuu fi ani yoo aarsaa tokko kafalee namni tokko kafalee fi kafalaa hin jiru maaliif onnee fi jabeeffatee akeekii kiyyaan deemeti sammuu kiyyaan deemeti maaliif warreen irra dhumaniif immoo mana akkam keessa dhumaa jiran ilmoo akkamirraa dhumaa jiran kun garaa nu haa nyaatu gara biyyatti gadi qabee mana bareedaa keessaa dhumaa jiran jechuudha. Kanaaf yoo sagaleen taane kanaaf yoo aarsaan taane akkasuma waraana kennaa waraana adda bilisummaa bira yoo dhaabbanne sagalee fi yookaan aarsaa taaneetiin yoo bira dhaabbanne itti gammada jiree abdiin qaba akkasuma miseensonni warreen biyya alaa jiranis itti kakaan jiree abdiin qaba dhaamsi akkanumaa. Yeroo harmeen deelleetti gudeedamtu abboonni fi hawwanni keenya keessatti gubataa jiran waan ta'eef jaalalli biyyaa nu baasee kaayoo keenya nu gachisiisee biyyoota ambaa keessa teennee gabrummaa lammaffaa darbalannee jaalalli nu gaggeeffannu tokko hin jiru gara dirree waraana adda bilisummaa Oromootitti dhuftanii hawwataa fi keessanirra gabrummaa kana waliin qoodannee akka nu wajjin qoodamtanii waan kana ofirraa kaafnu isin jenna jaalalaaf kabajaadhaan kana dhaamsa isinii dabarsuu barbaada. Akkasuma wajjin waraana adda bilisummaa irraa warri as keessatti argamtanii qophii kana qopheessitanii qophii kana irratti ilmaan Oromoo akkana cimsitan jaalalaaf kabajaan isiniif haa galu bilisummaan isiniif malti rabbiin isin haa bilisoomsu. Bukkee dhaabbannee gargaaruudha qabna. Waraanni adda bilisummaa Oromoo nu malee humaan qabu. Hawaasni keenya nu malee humaan qabu. Kanaafuu nuti warri dammaqe hawaasa keenya dammasinee hawaasa keenya wajjin dhaabbannee waraana adda bilisummaa Oromoo bira dhaabbachuu qabna. Gareeleen wanni walitti dhufneef tokkummaa keenya wanni cimsinuuf jaallan keenya kalee ka irbuu shinnigaatti wareegaman saba ilmaan Oromootiif ani riqicha haa ta'u ilmaan Oromoo haa bilisoomanii waan ja'aniif wareegaman kaayyoo jaallan keenyaa furanneeti nuti dhaloonni qubee bakka sanirra dhaabbannee tokkummaa keenya cimsinee jaalala waraana adda bilisummaa Oromoo turtanirra dhaabbannee saba keenya akka asiitaa boqqollootti itti gaggeeffamee gubamu jiru haadha keenya tokko jeejamu jirtu obboleetii keenya ta'uu isaa ulfa garaa qabdu rasaataan rashanamu jiru kan jumulaadhaan gocha suukanneessaa irratti raawwatanii ilmaan Oromoodha. Waan arguu hin dandeenye ija keetiin sooshaal miidiyaa kanarratti guyyaa irraa Oromoo sadarkaalee jaarsolii dabalatee uummanni kun beelaan dhumuu irra keessaa diroonii fi helikooftara waraanaan dhumuurraa nuti saba falmachuu beeknu sabboonummaa sabaa warra qabnu kanaaf iyyuu kabajaan du'uu barbaannaa dirreetti yaa'ee ibiddi dirreetti yaa'ee suni har'aa gubuu jalqabeera. Dogoggorri akkasii mootummoonni abbaa irree uuman deebi'ee isaanumaan nyaata. Boolli isaan yeroo hundumaa namaaf qotanii isaantu qotaa abbaatti awwaalamu waaqatu beeku. Itti awwaalamuu jalqabaniiru. Uummata nagaa Oromiyaa keessatti. Barbaachisummaan man'eewwan waraana bilisummaa Oromoo diinagdeen alatti gama siyaasaatti walitti dhumuufi keessoo siyaasaa saba keenya burjaajessanii diina harkaa guutanii gama injifannootti jijjiiruudhaaf maal ta'uu qaba? Kana ta'uudhaaf tarsiimoon jaarmiyaaleen mana marii gamtaa ijaaratan kun gama tokkotti dhufanii ittiin socho'uu qaban maalidha jettee yaadamee isirraa haa kaanu? Baay'ee galatoomaa carraa kan naa kennuu keessanii fi hedduun isin galateeffadhaa kanumatti aansuudhaan yaada keessanirra dhaabbadhee tokkummaan jedhan asumarraa eegalaa Oromoon bakka jirutti wal dhagahee wal jala hiriiree hayyuu isaa dhagahee waraana isaa bira dhaabbachuun waan gaafii hin qabne maaliif dhimmi waraana keenyaa dhimma siyaasatii miti dhimma jiraachuu fi jiraachuu dhabuu saba keenyaa kan mirkaneessudha. Siyaasan walitti hin hidhatu wanti isaa jechuudha walumaa galatti jiraachisuu saba keenya jiraachuu dhabuu isaa kan mirkaneessu waraana keenya. Kanaaf dhimma siyaasatiin waliin hin qabatu bakka jirru uummata keenya rakkoo irra jiru hubachiisuudhaan kallattii gara waraana kana gargaaru irratti bakka jiranii akka godhan hidhachiisuudha yookaan immoo hubachiisuudha jechuudha. Maaliif keessattuu jaarmayoonni
karaa online irra jiranii ummata keenya kanneen hubannoo siyaasaa hin qabne rakkoo saba isaanii hin beekne Oromiyaan maal akka taate Oromoon maal akka taate kaleessa akkam akka ture har'a hoo maalirra jirra warroota jedhee hubannoo hin qabne kana hubachiisuuni dirqamaa jechuudha. Baga guyyaa har'aa injifannoo kan waliin jeenna jedha. Ammoo as deebisi uummanni Oromoo kan qabsoo waraana bilisummaa Oromoo geggeessu kanaan alatti wanti bilisa isbaasu tokkolleen as hin jirre beekuu qaba jechuudha. Kanaaf uummata Oromoo kan biyyi keessaa fi kan biyya ala inni dursi tokkummaadha. Nam tokkummaa qabutu quncee wal gargaaraan argiisatti jedhanitti nam tokkummaa qabutu tokko ta'eetini ifatti bawaan ta'eeti tokkummaa akka qabaate bilisummaa Oromoo bir dhaabbate kan karaa bir dhaabbachuu jiru sisu jajjabaate mootummaa garboomfate. Galatoomii galanni kee bilisummaa walabummaa siif haa ta'u jaldaalli taqa galanni kee bilisummaa walabummaa siif haa ta'u isin jecha akkasuma uummata Oromoo bal'aa as jalatti argamtan galanni keessan bilisummaa walabummaa isiniif haa ta'u garee imala kaayoo jaalawwan kufanii galmaan geenna jettu marsaa torbaffaa irraa abbaa gadaa ta'uudhaan irratti argamna. Akkasuma haawwonnii fi abboonni akkasuma haawwolee siinqee abbootiin gadaa galanni keessan bilisummaa walabummaa isiniif haa ta'u isiniin jecha qeerroo fi qarreen maan'eelee kana jalatti argamtan galataa fi bilisummaatu isiniin mala bilisummaa hawwitan argachuun isiniin mala tokkummaa keessan jabeessuu fi tokkummaa keessan cimsuu irratti akkanumatti cimaa dagaagaa bulaa horaa bulaa isiniin jecha gama gaafii kiyyaatti gaafa deebi'u immoo akkasuma argitee waa hedduu deddeemuu miidiyaa kanneen irra deeman keessa waa hedduutu argama. Qabsoo uummata Oromoo waraana adda bilisummaa Oromootti gufuu ta'uudhaaf kan dhaabbatan hundi isaaniitu akka yeroo kanarratti akka irraa of qusatan dhaamsa qabnaaf uummata Oromoo bal'aadhaaf. Hayyee galatoome jaala keenya galanni kee bilisummaa si haa galateeffattu. Nuti wanni tahuu qabnu waraanni adda bilisummaa Oromoo waa hunda dandamatee obsaan gochaa fi jecha namaa dhagahuu dhiisee bira kutee waa beelaa fi dheebuu isaanii jecha namaa irra tarkaanfatee hawaasa kiyya bilisaan baasa. Hawaasni ilmaan Oromoo akka waraanni adda bilisummaa Oromoo nuuf qabsaa'u jira. Nuuf jecha wareegama kafalu jira. Jaanii gocha mootummaa gabroonfataa kana dura yoo laalaaf jiran amma dammaqanii waraana adda bilisummaa Oromoo hawaasni biyya namaa jiruu fi Oromiyaa keessa jirus tokkummaa isaanii cimsaa waraana adda bilisummaa Oromoo bira dhaabbannee gooticha waraana adda bilisummaa Oromootiin wajjin imalli keenya Finfinnee akka ta'u waraana hawaasaa fi biyya namaa keessa jirutti waa si gaafadha jaallubbu akka dhaggeeffattoonni keenya kallattiin nu hordofaa jiran kanneen toora feesbuukaa akkasumas immoo appilikeeshinii adda addaatiin nu hordofaa jirtan kan amma yeroo ammaa yaada kennaa jirtu hooggantuu jaarmiyaa Elemoo jaarmiyaa beekamaa waraana bilisummaa Oromoo ciichee ilmaan Oromoo aayidolojii tokkoo fi galma injifannoo qofa irratti garaagarummaa yaadaa dhiphisuun kaayyoo imala qabsoo bilisummaa Oromootiif hojjetaa jiranidha. Eegamee jaala teenya shoorri qarree bilisummaa Oromoodha. Shoorri dubartoota keenya kaayyoo jaalraggaatuu roobaa, kaayyoo jaalmagartuu sabaa, kaayyoo jaalmurattuu xiqqoo, kaayyoowwan gartee qabsaa'ota keenya akka asilii Oromoodha. Kaayyoo ayyaantuu daga murattuu dalloosan itti fufsiisuudhaaf shoorri qarree keenya bu'uura jaarmiyaalee kanaaf murteessaadha. Mee shoorriif gaheen qarree keenya yookiin shamarran keenya maal ta'uu qaba jettee yaadda? Xumura irratti isiitan ittiin haa dabalu. Hayyee galatoome jaala keenya galanni kee bilisummaan si haa galateeffattu. Qeerroo fi qarreen wanni godhuu qabnu nuti yoo biyya keessa jiraanne hidhannee biyya saba keenya wareegamne saba keenya bira dhaabbachuudha. Yoo biyya namaa jiraanne waraana adda bilisummaa Oromootiif gaachana taanee waraana adda bilisummaa Oromoo bira dhaabbanne kaayyoo qarreen keenya irratti dhaabbattee rasaasa dhukaaste nutis dhaabbannee keessaafuu qeerroo fi qarreen akka jaarmee ceefaraa Elemoo qilxuutti lubbuu keenya laannee saba keenya bira dhaabbachuudhaaf wanni if duuba nu deebisa hin jirtu. Wareegama hanga Oromiyaan bilisoomtu nuti wanni if duuba nu deebisa hin jirtu. Wareegama lubbuu keenyaatiif ni kennina.
gama sabquunnamtii biyyaatiin ammoo mandheewwan kana hojjechuu qabna ka jedhu mandheewwan hundarraa walitti dhufanii mana marii gamtaa san keessatti kallattiif hojmaata tarsiimoo akka mooraa qabsoo bilisummaa Oromootti kaayatan waraana keenyaan gabbifatanii gama waraana keenyaatiin ammoo bilchinni yaadaa kennamee xiinxalli guddaan itti godhamee hojii lafarraa hojjechuudhaan saffisaan akka ibidda bubbee saafaatti hojjechuu hin dandeenya wanti hin dandeenye yoo jiraatee fi namni waan dandeenye yoo jiraate hin danda'amu nama jedhu qofa nama hin danda'amu jedhu qofa isin maal jedhu yoo tin jedhu yoo wal dhageeffanne hooggantoonni walitti dhufanii haala jiru hunda akkaataa fuulduratti deemuu qabnu hunda yoo lafa kaayan haala saniin hawaasni jaarmiyaalee kana jala jiran nu wajjin tarkaanfachuu danda'an nu jalallee hiriiruu danda'an akkasumatti uummanni bal'aan uummanni Oromoo ka onlaayinii kana gubbaa jiru jaarmiyoota kanarraa fakkeenya fudhatee akka nu jala deemu abdii guddaan qaba maaliif jennaan sababni isaas yuutubaraatiin namoota hedduutu argaa maaddeen kun abiraan akka qabeessa ta'uu isaa hooggantoonni isaa ciccimaa ta'uu isaa uummanni Oromoo bal'aan ni argaa jechuudha. Kanaaf waan jiru hundaayyuu maaltu dursa tokkummaatu dursa tartiimoo kennamootu akkaataa fuulduratti deemuu qabnuun nutu lafa kaata hooggantoonni fi qoree raawwachiiftuun akkasumas abbootiin gadaa haadholeen siinqee eega walitti dhufne booda tartiimoo mana kana fuulduratti tarkaanfachiisuu qabnuun jaarmiyaa waliigalaa ijaarree haala saniin kan itti fufnu ta'a jechuun waa sadii bareechitanii hubachuun barbaachisaadha. Gaafa wanni akkanaa kun dhufu tokkoffaan ajandaadha. Lammaffaan immoo jechuudha barii lammaffaan dubbii kana keessatti warra hin beeknetu jira. Warri hin beekne kun jechuudha bara hubannaa dhabuudhaan odeeffannaan guutamanii warra jallatantu jira. Odeeffannaan kun akkamitti isaan keessa seenee akka hin dandeenye kanarratti dalaguun barbaachisaadha. Gama biraatiin immoo diina jechuudha yaada diinaati ergama diinaati. Waan sadeen kanarratti wanti rakkoo yeroo dhufte haalli eegumsaa yeroo dhufte wanni jedhe xiyyeeffatanii dafanii fudhachuu danda'an kallattii sadeen kanarratti fayyadamanii jechuudha. Kallattii sadeen kana egaa maal inni tokkoffaan ajandaadha. Lammaffaan ergama diinaati. Sadaffaan immoo waan kanaa waan leenjiin qabaannee fi odeeffannaa waan qabsaaniifu akkasii odeeffannummaan galanii jechuudha. Kanaaf odeeffannaa irraa baanee gara dalagaatti gadi seenuudha. Gara hojiitti seennee akka furmaata goonuu isheen jedha guddaa galatoomaa. Wantoota ilmaan Oromoo hashamaa harka fuune bagaragaa dhuftayyoo yaa'anaa dhufisinin jeen jira maaddota gartee hundinuu jechuudha keessummoonni asirratti argamtan hundinuu warri maaddee elemoo qilxuu warri maaddee injifannoo waboo warri maaddee jaarmaa gaaddisa marii dhaloota hegeree bilisummaa Oromoo warri jaarmaa kaayyoo jaallamuun kufanii galmaan ga'uu irratti argamtan akkasuma jaallawwan gartee qabsoo galmaan ga'uutis warri bakkaatanii dhuftan baga nagaan dhuftan akkasuma abbootii gadaatii fi haadha siiqqee baga nagaan dhuftan jaallawwan qaqqaalii warra bilisummaa wal arkee bilisummaan jiraatu rabbi nu haa taasisu eeggata tooni guddaa ulfaatti jaaldaan fi bilisummaa gaafii ati nagaa taasisee ilmaan Oromoo walitti dhufanii tokkummaa agarsiisuun isaanii baay'ee nama gammachiisu lammaffaa qabsoo uummata Oromootii fi gabrummaa kana jalaa bahuudhaaf tokkummaa nu barbaachisa. Tokkummaan kun baay'ee walitti dhufanii kana calaqqisiisuudhaaf baay'ee diinilleen itti rifata jee yaada. Kanaaf ilmaan Oromoo irraa wanni barbaachisaa kaabaa kibbaan dhihaa bahaan osoo amantii waliin qoonne lagaa waliin qoonne harka tokkoon simannaa jaallawwan qaqqaalii gartee daggala keessaa wareeganii wareegamaa jiranii wajjin wal simannee wal fakkaannee waliin deemuun dirqama gabrummaa kana jalaa bahuudhaaf kanaaf tokkummaan keenya nu barbaachisa. Tokkummaa keenyaan jaalalaa fi kabajaan Oromoo wal ta'ee gurra tokko ta'ee harka wal qabatee gabrummaa jalaa bahuun dirqama isaati. Maaliif akkuma jaalli teenya reefu jettetti ilmaan Oromoo maal keessa akka jiran Oromoo fi Oromiyaan maal keessa akka jiran ni agarraa jechuudha. Gabrummaa laafoo keessa hin jiran ilmaan Oromoo yakka tokko malee ajjeefamaa jiranii qeeroo fi qarreen rachanamaa waan jedhamu irraayi. Dhugaa rabbii dubbatudha fi jaalle daandii bilisummaadha. Nama roorroo jala taa'ee waggaa keessayyuu waggaa lamaan kana keessatti qabsoo addaa gaggeessaa jirudha. Gama barnootaatiin haa ta'u gama guruupiilee garagaraa walitti hidhuudhaa fi barnoota garagaraa kennuu irratti nama argamu. Gama tiiktookiitiin haa ta'u gama tiwiitaraatiin haa ta'u qabsoo Oromoo nagaatti nama shoora guddaa ta'utu jirudha. Anillee akkasumatti biqiltuu isaati. Wantoota jaallawwan qaqqaalii akkasuma tokkummaan baasee jira. Inni kan dhufe mandhee cifraa elemoo qilxuutirraayi akkasumas marii keenya nu wajjin taa'ee dirreerraa dhufe daandii sabaa teletoon
baay'ee galatoomne baay'ee nama gammadu. Akkasumas haadha siinqee abbootii gadaa miseensota jaarmiyaalee adda addaatirraa asitti walitti argamne galanni waa lamatu gufuu ta'e. Waa lamatu gufuu ta'e. Tokko miiltoo yookiin kaayyoon teenya maal irratti bu'uuramte ka jedhu hubannoo dhabuu. Kalammataa galmi qabsoo bilisummaa Oromoodhaa eeysa ka jedhuu fi diinonni Oromoodhaa eenyufaa ka jedhu addaan baafachuu dhabuu irratti burjaajjiin bara baraan nutti dabalee jira. Amjaaja ofiitiif hodaaja ofii Oromoon sabni bal'aan kun wallaaluu isaarraan kan kaase sadarkaa aarsaa Oromoo qalleessiitti wareegdee ulfa haadha ulfa ilmaan lama garaadhaa qabdu itti mataraziin itti dhoosanii fi rashananii kaanaan ormi biraa ammoo dabartee daandii siirra dhaabbattee alaabaa ofii ol kaafatu agarra. Yeroo hunda jaarraa 21 kana keessa jechuudha. Ka duraa dabarteeyyuu dhiisa. Ka dabarteeyyuu dhiisa. Ka ammaa wanni nu guguu maqaa hayyoottan keessa jirtan of olcha. An dhibban wannan irra dhaabbattee dubbatu nama maqaa hayyoota maqaa ilmaan ala Oromoo qabatee butee qabsoo hawaasa Oromoo of hirkaa qabu qofattan dubbata. Kana qofarra dhaabbateen dubbata. Maaliifi yeroo hundaa'uu kan qabsoo hawaasa kana qabatee hawaasa harka ofii keessa galchate qabsoo Oromoo geessee hawaasa itti wareegee ka'ee hawaasni itti wareegamtee dhalasiitti dhabdee kaanaan diina harka mooraa diinaa geessee cunqursee galchuu hayyoota biratti goorana hayyoota keessatti arga. Gulantaa hayyoota keessatti arga. Akka dadhabina sammuu kootiif akka dadhabina ziititti. Garuu maal ta'uu qabdi? Oromoon takka lagummaan qabdu, gandummaan beeku, lagummaan qabdu. Gosummaadhaan adda wal baastee wal himattee hin beeku. Wanni wal nu gandummaa fi lagummaa kanallee fidee nu basaasee hunkulaalee kanallee nu dhoosaa ture warra maqaa hayyootaa jala maxxanee jiru. Warra galgallee hayyoota ganamni Itoophiyaa ilaallisu. Nuti garuu Itoophiyaa impaayira jibbine malee nama achi bulchiinsa ta'ee filataaru kana gaggeessaaru kana irratti hin xiyyeeffanne. Sabquunnamtii gama hawaasaa biyya keessa jiruutiin maal hojjechuu qaban bifa of eeggannaa qabuun takka. Kalammataati jajjabina mana marii gamtaa jaarmiyaalee ijaaramu kana keessatti shoorrii waraana bilisummaa Oromootii fi qondaaltonni waraana bilisummaa Oromoo kallattii sagantaa siyaasaatii fi mul'ata jaarmiyaa gamtaa uumamee kana akkamitti qooda keessaa fudhachuu qabu akkamitti jajjabeessuu qabu jetteeti yaaddamee isimetaan itti naadarii jechuu barbaadeeti. Hayyee galatooma guddaa ulfaadha. Qabsoon uummata Oromoo siyaa galatoomfata illee nama bilisummaa. Rabbi siyaa taasisu sagaleen koo gamaa jiraate. Itti fufa. Kanaaf hayyee galatooma. Hayyee gabaabumatti walitti dhufeenyi ilmaan Oromoodhaa baay'ee barbaachisaadha. Akkuma ammaa teessee jechuudha. Ilmaan Oromoo akka jaallawwan ganamaa jaallawwan jechuun jaallawwan irbuu shinnigaa kan jedhamurraa jechuudha. Jaallawwan amantiidhaan osoo waliin filin amantii osoo hin je'in lubbuu jijjiirraa hin qabne walii kennanii boolla takkatti namni 11 nurraa wareegaman dhaamsa isaanii san qabna. Oromoon addaan hin ba'u amantiin waliin filu lagaan waliin filu. Kanaaf dhiiga tokkichaa fi Oromummaa takkittii irratti Oromoon wal qabatee harka isaa wal jabeeffatee diina jalaa bahuun dirqamaa jechuudha. Irbuu shinnigaa san yaadachuun kan seenaa kanan beekne illee baratee maal irratti hin gabroome eessattiin cabee eessattiin baqee eessattiin ka'uu dadhabe jee ifubatuun dirqama. Hordofaa jirtan sagantaa miidiyaa jaarmiyaa gaaddisa marii miidiyaa Awwaaloo gamtaa mandheewwan waraana bilisummaa Oromootirraa isinii darbaa jirudha. Dhimmi irratti mari'achaa jirru siyaasa miilaaf harka hin qabneef ija hin qabneen burjaaja'uu saba keenyaatiif falli maali? Akkasumas diinota onnee hin qabne diinota sammuun hokkolaa ta'aniin sabni keenya duguugamuun qe'ee fi keessaatiif falli maali? Kan jedhu irratti mari'achaa jirra. Kana gochuudhaaf furmaanni jalqabaa deebiiwwan hojmanee diinaatiif
maaliin of qopheessuu qabna hojmaneewwan osoo hin dhufin dursinee hojmaneewwan kennu irratti maal hojjechuu qabna. Taanni gurarri guddaan Oromoon saba akka sabaatitti qabnu yoo jiraate tokkummaadha baay'ina nu qabnu baay'inni sabni baay'een guddaan kuni yoo tokkummaa qabaate bakka yaade gahuu danda'a yoo tokkummaa qabaate injifannoo gurguddoo galmeessisuu danda'a. Nuti maandheeleen Oromoodhaa warreen asirratti gama onlaayinii kanaadhaanii tumsa woboodhaaf gochaa jirru tokkoffaa jaarumsa asirraa gartanii hafuura bilisummaadhaa gara Oromiyaatitti hafuura achi riipoorti godhuudhaa fi tokkummaa asitti ijaaruun dirqama. Maaliif jennaan as teenyee achitti gara Oromiyaa lallabuu irratti waan argamnu yeroo amma dura nuti irra walitti dhufnee hooggantoonni irratti mari'annee abbootii gadaa haadholii siinqee akkasuma waan mari'anne kana immoo miseensa nu jala jiru barsiisnee isa booda tokkummaan Oromoodhaa akka cimuuf irratti hojjechuun hooggantoota irraa dirqama. Kana bira dabree gaa asumaanuu hooggansa biras dabree hayyoota Oromoodhaa tokkummaa Oromoodhaa cimsuu irratti gartanii Oromoon ijaaramuu qabdi ammaluu ijaaramtee jirtu ijaarumsi Oromoodhaa barbaachisaadha. Sabni Oromoodhaa guddaan kun hayyuu beekaa gartanii wallaalaa ofii gorfatanii jallaa ofii gorfatanii yoo karaa qabatanii kadeeman taate saba guddaa kana yoonii fi dhageettii qabaanne yoonii fi beekaa keenya kabanye yoo waraanuma kanaa ni qabnaa amanne gartanii wallaalaa ala dhaabbatee dhakaanu tarullee amansiisnee garana fiduu waan dandeenyuu fi gaheen hooggantoonni asirra ta'anii har'aan tana maandeedhaan wal hoggonaa jiran kun gahee guddaa qaba. Tooftaalee qabsoon silaa barbaachiftu hundatti fayyadamuu dhabuu fi dhaloonni wal hubannoo dhabuudha jedhan. Ati waan kana irratti maal jette? Hayyee galatu miidiyaa kiyyaa walumaa galatti miidiyaan kun irra baay'ee keessattuu dhala Oromoodhaa kana ofiif olii gati qabee nutti taphataa jira itti fayyadama beekuu dhabuurraanis haa ta'u gariin nama wallaalumaas haa ta'u osoo beekuus haa ta'u gartanii itti fayyadama gaarii itti fayyadamaan jirru maaliif gama miidiyaa kanaan hanqinoota gurguddaa qabna miidiyaa silkii harkaa qabnu qofaa miti miidiyuma gurguddaa Oromoon qabdu kanarraa hanqinni gurguddaa jira gama miidiyaatiin. Haa ta'u immoo maaltu nurraa eegama namoota akka kanaa jechuudha namoota haga ammaatitti ani Oromoodha jee if beeku kana kan ala dhaabbatee waan hin taane hojjetaa jiru kana yoo danda'ame gorsanii gara kana akka dhufu godhuudha. Saniin alatti ala dhaabbatee qabsoo kanarratti akka gufuu hin taane gorsanii irraa deebisuun dirqama nama hundaati. Oromoon bakkuma jirtu jechuudha yeroo ammaa kanatti osoo balaaleeffachuu hin taane hamaa keenyallee jechuun gorfachuun nurraa barbaachisa. Akka siyaasa waraana bilisummaa uummata Oromoo akka nu barsiisanitti namni kamiituu haalan taane yoo dhufee gufuu qabsoo Oromootti ta'uu barbaade gorsii amansiisii yoo dadhabde immoo irraa fagaadhu jaa. Diinotni Oromoodhaa yeroo ammaan tanaa halaalatti ofirraa eegaa jirra. Diinni halaalatti ati diinatti beektu diinaa ati beektu diina ati yeroo hunda diinatti ofirraa beektu kan qophooftee yookaan ta'an immoo kallattiin itti dhufuun ofirraa hubattee ni teessee eeggattudha. Diinni kun akka laafutti fuudhaaf ammoo gartee qophii waan gootee ofirraa hedduu si cabsuudhaaf sitti wanti hin jiru. Diinni ammoo Oromoo miidhaa jiru. Diina keessoodha diina fira fakkaatutu Oromoo miidhaa jira. Diina fira fakkaatu kanaati fira kiyya jetteetini gartee ejjennoo guutuudhaan ofirraa qophiidhaan waan hin eenyeefi si fakkaatee si miidhu erga miidhamteef garta waan ta'eefi har'atti Oromoo wanni si miidhaa jira yoo jiraate diina keessoo diina waloo kajaaniin kana osoo si wajjin jiraatu osoo ati obboleessaaf eeggattu kadhaabbata si kutu jechuudha. Osoo ati asiin si fakkaataa yeroo si bira achi garagalee sharrii sitti yaadu kadeemee diinaaf si saaxilu Oromoo yeroo ammaa kanatti nama fakkaataadhaan yeroo mara seenaa Oromoo keessa qoratanii yoo argitan taate diinatti beekan takka Oromoo cabseen beeku haga har'aatitti. Nuti waraanni keenya humni qabame nuti immoo waraana keenyaaf dippiloomaasii isaa dadhabin biyya alaa kana biyya ambaa kana keessatti gad dhaabbachuu qaba. Addunyaan yoomuma dhala Oromoo duutu dhageessi kana na dhibu haffinatti ta'u Oromoo irraallee hayyoota irraallee addunyaan kun yeroo hunda garagaggalaa teessi nama biraarraa hin dubbataa teessi dhala Oromoo kana dhala Oromoo duutu kana yoomuma irraa dhageessi hawaasa mileessa jedha. Danina naannurraa lakkaa'ina danina wamaa miti mootuu daninaati addunyaadhaaf kan tajaajila kennu ture akka seenaatti illee kan tajaajila kennaa ture dhala Oromoo gadaa Oromoo sana dhiisaanurraa har'a oppidiyoon nu boqee ture oppidiyoon nu boqee nu kaa'ee ilmaan Oromoo ittiin sossobaadha waa'ee gadaa kanallee namni maqaa abbaa gadaatiin as keessa jirtan na offolchaa isinii miti na offolchaa kabajaan sin gaafata lafee ilmaan Oromoo cabaatti oppidiyoon
gadaa kaleessa nu beeknu ka har'aatii miti. Gadaan kaleessa nutti dhagahaa ture itti guddateen abbaan keenya itti nutti tasaasaa ture dhokkaadhaan nutti tasaasaa ture sun kanaa miti obbidiyoota langaatti kenneennaan abbaa barbaade ilmaan Oromoo garafaanii ture. Abbaa barbaade ilmaan Oromoo ittiin garafaara. Sa'aatii ammaa kanatti abbaa gadaa ammaa yoo natti dubbattan hin dhaga'uwan mataan kan koollee nan dhaga'u. Lubbuu koon dhaba malee hin dhaga'ullee gadaa wayiin qabdu Oromoodhaa baatu maali tokkummaan immoo nuti dippiloomaasiidhaan akkamitti biyyi keenya waraanni keenya dippiloomaasiidhaan guddachuu qaba. Dippiloomaasiidhaan addunyaan waraana keenya dhagahuu qabdi hubachuu qabdi jennee immoo tumtuudhaati nu wal funaanu diina jala isa gale isa mooraa diinaa jala gale mooraa diinaa jala hasaamnee baasu akkuma jarri mooraa keenya keessaa hasaasanii baasaaran san. Waan of beeksisee sirriitti barnoota garaagaraatiin kennuufii jiru yaadadaan deebisumaati namni haqaa fi waa hedduu irra dhaabbatee odeeffannoo garaagaraa saaree Oromiyaa kana keessatti maal ta'aa jira maaltu ta'e namni jedhee qindeessee gargar dura ijoollee isaa jaarmiyaalee jala jiran gaaddisa marii dhaloota waggaa lamaan kana keessatti namni tajaajilaa jiru isa jechuun barbaada. Kanaafuu galatoomaa garanni keessan bilisummaa fi walabummaa ta'u maqaa maanneen injifannoo bootina illee galatoofatuun barbaada akkasumatti keessummoonni keessanis warroonni jaarmee edama qilxootirraa akkasumatti imala kaayyoo jaalleewwan kubanirraa akkasumatti gaaddisa mariitirraa maallee injifannoo bootiin walii galcheef horii raawwachiiftu abbootii gadaa haadholee siinqee hoggantu amma miseessatti hedduun keessan galatooma warroonni jaarmee biraatirra illee dhuftan marii kana keessa illee kan jirre maadheedha garagaraatiraa kan dhuftan akka nurraa ilaaltanii fakkeenya guddaa fudhatanii. Fakkeenyaaf jaarmiyoota ijaaramu kana waraanatu ijaarama. Jaarmiyoonni ijaaramu kun ijaaramee waraana galaa gizee takka laate taanaan har'ata biyyoolessaatiin gabaafame taanaan hooggansa waraana waliigalaa tokkocha qabna. Akkasii miira tokkocha qabna tokkochaan hoogganamti kutaan kudha takka Oromiyaa. Jaarmiyaa kamiifuu waraana ramaduun dirqama. Miseensummaan abbaa argee nama dubbisee jaarmiyaa qabdanii jaarmiyaa qabna koottaa keessa seenaa jedhanii itti fidanii ilaalchi miseensa waraanaa yookaan hoggana waraanaa suniif jaarmiyaa sun yoo walitti hin galin akka reebisinii tuqesan ni faca'a kinniisa yookaan gaagura kinniisa keessatti walitti qaban sana. Hooggansi waraanaa jaarmiyaa takka galaa waraana adda bilisummaa Oromooti laate waraana keessa kaa'eeti itti aanaa isaa haa ta'u miseensa isaa keessa haa ta'u jaarmiyaa kana ati quba qabaadhu. Jaarmiyaa kana ati quba qabaadhu. Osoo akkas ta'ee facaitiin jaarmiyaatiin hin baay'atu walitti bu'iinsi illee hin baay'atu ammallee jaarmiyaa gizee sadii afur waraana galaa laate garuu waraanni hin beeknetu baay'ata. Fakkeenyaaf sababni maaliif hooggansi jala deemee jaarmiyaa waraana adda bilisummaa Oromooti laate quba qabaatuu qaba. Osoo akkasitti kan qoratamu taate maqaa waraanatillee jaarmiyoonni hedduu mallaqa guuranii uummanni hin ammatti dammaqee harkaa fashaleesse malee yeroo duraa maqaa waraanatiin mallaqa walitti qabanii nama hedduutu uummata seenna sooshaal miidiyaa kanarratti nyaataa ture. Qaaman kabeenyu jechuun ijaan ka argine jechuun hiriyoonni keenya kafeessa jiru waraana qarqarra kottaa akka fakkeenya jaarmiyaa kanaa jedhanii. Osoo akka amma jedhe isaanitti hooggansi jaarmiyaa waraanaa ijaarame kamuu keessa waraana kaayee quba qabaatee jaarmiyaa san ganama galgala waraana sanirraan kan qoratu taate jaarmiyaan kamiyyuu ijaaramee maqaa waraanatiin hin nyaatamu odoo quba qabaatame. Bakka kanatti illee hanqinni jira hanqinni bakka. Hawaasni keenya kaayyoo waraanni kun alatti dadhabaa jiruuf kaayyoo waraanni kun lubbuu daa'imandii of duuba deebii hin qabne kaffalaa jiruuf maal akka ta'e amma haa hubatu malee ammas waa hedduutu hafa. Waa hedduutu hafa. Keessattuu hawaasa keenya baadiyyaa keessa jiran odeeffannaa sooshaal miidiyaa irraa fagoo jiru. Gama kana cimsuu irratti sabquunnamtii waraanaatii fi jaarmiyaalee kana jidduu jiru hojmanee fudhatanii hojii hojjetaniin bu'aa galmeessaniin yaadota bu'aa galmeessan san waraanni keenya gamaggamee dadhabina isaa gamaggamee cimina kallattii kaa'ee hojii fufsiisuu san keessatti alkallattiidhaan jechuudha. Alkallattiidhaan kanarratti maaltu hojjetamuu qaba kan jedhu irratti akka ittiin dabaltu barbaadeeti. Ayyee galatoomi galanni kee bilisummaaf walabummaatti haa ta'u siin jecha akkasuma ammallee dhaamsa kan kee gaafii kan kee duubatti deebi'ee gaafa yaadachiisu
jaalawwan dirree waraanaa irraa dhufanii as keessatti argaman fakkeenya fudhachuu qabdan fakkeenya isin fudhachuu qabdan kam yoo jenne jaalawwan waraanaa adda bilisummaa Oromoo keessa yeroo dheeraadhaaf turan tajaajilaa turan ummanni Oromoo ummanni kun ummata keenya jedhee jala hiriiraa turan jala hiriiranii ummanni kun ummata Oromiyaa bilisoomsuu fi Oromiyaa gadi ijaaruu irratti shoora guddaa taphata jedhee ummanni Oromoo yeroo dheeraadhaaf aarsaa guddaa itti kafalee hayyuu meeqa gootota meeqa jalatti dhabaa turantu har'aan kana kaartii wayyaanee yookiin ammoo kaartii bilisiginnaa ta'ee uummata Oromoo nyaachuutti jira jechuudha. Kuni fakkeenya qabsoo yeroo dheeraa keessatti gufuu qabsoo uummata Oromoo keessatti warroota ta'aa turan keessaa fakkeenya tokkodha jechuudha. Kanarratti wanni uummata waraana adda bilisummaa Oromoo warroota jaalawwan uummata waraana adda bilisummaa Oromoo keessatti irratti dhaammannu jara kanneen akkamitti hagam akka isaan ummata Oromoo biratti fudhatama qabanii fi akkamitti akka ummata Oromoo biratti yeroo ammaa laallamaa jiran kana fakkeenya fudhatanii ummata Oromoo jidduutti summii facaasuu fi garee addaan facaasuu irraa akka of qoddoban asumaan dhaamsa isaaniif dhaamna. Akkasuma ammallee hariiroo argitee garee onlaayinii kanarratti argamanii irratti shoora guddaa kan qabachuu qabu dura bu'aa itti aanaa haadha siinqee fi abbaa gadaa akkasuma koree raawwachiiftuun hariiroolee garee kana afranii bichaa osoo hin ta'in akka onlaayinii kanaatitti shoora guddaa shoora isinirraa argatee olaanaa taphachuu qabdan jennee abdii isinirraa qabna. Galatoomaa galanni keessan bilisummaa fi walabummaa isiniif haa ta'u isiniin jecha. Kan irra taa'aa jiru waan jiruuf malee sabni Oromoo garmalee akka malee kaka'umsa yookaan immoo ija banannaa isaan qaban wallahi isinitti himuu hin danda'u. Sabni Oromoo akka malee jechuudha. Yookaan miidiyaalee adda addaa hololaan deeman kana warri dhageeffatan dhibba keessaa warroota bitamtoonni isaanii keessa jiru yookaan immoo faayidaa isaaniitiif oolan warra keessa jiru yoo taate malee sabni Oromoo dhibbaan dhibbatti ija banatee jira. Wanti durii sun amma nutti hin deebitu. Nutti deebi'aa hin jiru. Kanarratti immoo warri nu firii taanee firiidamiidhaan biyya ambaa teenyee gabrummaa jala isaa jiraannu gabrummaa guddaa firraa kaafna gabrummaan xiqqaan kun homaa miti kan jedhu irraa kaanee wal geenyee yeroo keenya gubnee warri dadhabdanii dadhabbii keessanii rafuu feetan dadhabbii san asiin hamilee godhatanii dabarsaa jirtan wanni irra wal eeguu qabnu wanni irratti gurmuu ta'uu qabnu reefumaa kidaan kaaftee jirti. Innisni mootiin jidduu taa'eeti ummata isaatiin haguugama akka mootiin sun jalaa hin tuqamne. Nus immoo waraanni keenya waraanni adda bilisummaa Oromoo akka nu harkaa hin tuqamne nuti isaan haguugnee isaan hin marfamne dallaa isaaniif ta'uu qabna. Nuuf immoo miseensotaaf warri dallaa ta'uu qabdan hayyoonni abbaan gadaa haati siinqee hooggantoonni garee nuuf dallaa nuuf ta'uu qabdan. Maaliif yoo jenne kam meeqatu waa'ee kana keessa gad bu'ee diinaaf yookaan immoo burjaajiidhaaf harka hin kennine isa xiqqaadha. Wanna kanaaf immoo itti gaafatamummaa kan qabdan miseensa larrallee warroonni hayya duree taatanii nu hooggantan miseensa kamirraa waa ta'u hooggantoonni walqeequu dhiibtanii walqeequun amma dabritee jirti. Mootummaa gabroonfamaa ilmaan Oromoo dhiiga ilmaan Oromoo asfaaltii irratti harca'een dhufee akka waan ofii isaatii qabatee fakkaatee jiraatu kun burjaaji'ee jira. Nu burjaajessu miti inni burjaaji'ee jira. Sabaaf sablammii akkamitti borimmoo Oromiyaa akkamitti bulchina hanqasii keewwata kaawwanneeti deemaa jirra jechuudha. Duuriyyee olii gad deemteeti meeshaa akkuma barbaaddetti fedhii meeshaa qabaattee dhukaaftee olii gad deemtee bultuu miti. Duuree jechuun nama sabaattu nama saba kijibdu nama saba ofii cabsaa deemtutu duuriyyeedha hattuudha jechuudha nuti falmaa mirga sabaati malee nuti hattuu duuriyyee miti. Egaa ilmaan Oromoo kabajamtoota dhaggeeffatoota keenya wannan isiniin jechuu danda'u. Maree namni cinaa kaa'ee deeme bakka fedhe kaa'ee deeme dhugaan si baasuu danda'u wama sadii qofarratti amantee deemuu qabda. Akkuma kaleessa jechaa ture. Tokkoffaan rasaasa, tokkoffaan hidhannoo sammuuti, lammaffaan hidhannoo lubbuuti, sadaffaan rasaasa. Egaa maalinni yoo kaanee karaa rasaasaatii fi karaa jechuudha hidhannoo kanaan yoo ta'uu didee karaa hidhannoo sammuuti. Oromoo walitti fidanii karaa nagaatiin qe'ee Oromoo tokkoomsu, qe'ee Oromoo ijaaru, karaa tokko irratti deemu falli maal akka ta'e immoo waliin mari'atanii deemudha. Already waan deemnu hunda guutuu keessatti. Kanaafuu jennaan yeroo ammaa keessatti bareechinee sirriitti wal hubachuun barbaachisaadha.
wannan isiniin jechuu danda'u ilmaan Oromoo har'a namoonni hedduun profaayilii kaa'achuu dandeessan iyyuu dandeessan boo'uu dandeessan buqqaatii ilmaan Wallaggaa buqqaatii ilmaan Oromootiif iyyuu dandeessan yaa jarri keenya kana inaaniyyina anaan isiniin dhorka hiyyisin iyyuu dandeessan furmaanni kanaa maalinni irratti naa iyya taatee wanni kun ta'uu dandeesse taatee wanni kun ta'uu dandeesse hundeensi maaliir qoradha ani hundeessi amma isiniifan deebisa maalinni hundeessi amma isinii deebisuu danda'u gootonni Oromoo kaleessa yeroo nu barsiisaa turan kaleessa karaa qajeelumsaa irratti nu leenjisaa turan yaa jarri keenya yaa ilmaan Oromoo yaa ilmaanaa yaa nuti rakkoo hin qabnu nuti waan tokko dhibee biraa nama dalagneetii miti zulmii biraa qabaanneefi miti Oromummaa keenyaaf dhumachaa jirra Oromummaa keenyaaf wal bira dhaabbannu jechaa turan. Diinni amma harka kennachuu diddaaf yookaan immoo mo'atameetiin jira jedhee mo'atamuu isaa himachuu diddaaf carraaqa malee akka kufees of beeka akka sabni Oromootis irraa bilisa ta'ee irraa fuula deeffates ni beeka. Kan ammoo nu hundi kennaahu yookaan gari irratti haasa'uu qofa osoo hin taane an akka kootitti ganda kiyyaa naannoo kiyyaa maaltu deemu jira hacuuccaa maaltu deemu jira sabni kiyyammoo hanqam bilisoomee jira hanqam ol jedhee jira ija banatee jira muu gabrummaa jalatti awwaalamee jira muu tattaafataa jira kana hundi kennaahu dirqama yookaan immoo hoogganaan keenya nutti kennu osoo hin taane dirqama haadha abbummaan obboleeyyummaan dhiini keenya biyya keessatti nu hafeef dirqama mataa keenyaan ofirra fudhachuu qabna. Yoo hoogganaa qofarratti kan eenyu taate ajaja hoogganaa qofaa yoo kadeemu taate hin taatu. Hundi keenyaa kaayyoo maaliif asirra baane kaayyoo maaliif sa'aa kana gumna kan jedhu irraa fudhatee hundi keenyaa anarraa eegalee namatti quba laachuuf osoo hin taane anarraa eegalee arrarraa kunoo waadaan isinii galee hirbuun isinii keena waan Oromiyaan irra oolte naannoo kiyyaan irra oolte ibsa godhuuf garee kiyyaaf ibsa godhuudhaaf waadaan isinii seena hundi keenyaa mataa keenya irratti namarratti osoo hin taane ofii keenyaa waadaa walii haaseennu waa'ee Oromiyaan irra jirtu Oromiyaan keessa jirtu waliif ibsuudhaan torbaanitti immoo gareewwan walii qabamanii haala Oromiyaa irraa akka haasoynu ta'uun akkasitti kanatti haa deemu jechuu barbaade. Akkasumas immoo waan takka takkaan dhagaye Oromiyaa keessa osoo hin jiru warroonni sammuun isaanii hir'atan osoo beekaa fakkaatan sammuun isaanii hir'atan adda bilisummaa Oromoo amma jiru adda bilisummaa duraanitti walitti warra fidan warra nu tuffatan jaallan keenya jajjabaanee hirriba dhabnee tuffii isaan nu tuffatan kana haa agarsiifnu maal akka ta'an nama hedduurraa hin mormu nama hedduurraa yaadan kaasuu ture nama hedduurraa yaadan fudhachaa ture. Oromoo irratti ijaaramee jiru Oromoo cabsaa jiruu fi Oromoo mogolee wal buusaa jiruu fi Oromoo taa'ee akkuma kanaa qabbana jala taa'eeti sagalee Oromootiin Oromoo fan qabsaa jiran qabsaa Oromoo goota Oromooti akka jedhu bakka isaa wallaalle boleessa kee bakka walitti finnu wallaalle afaan wal taane kanaatu nu jala dhaabbate malee waa'iin jechuudha diinaadhaa jechuudha wanti hunduu dhumee jira jechuudha. Guutuu isii jechuudha bari guutuu jalaa kaafnee akka muummee ministeeraa jechuudha woboon akka sana keessa jira. Finfinnee guutuu jira. Hidhannoo sammuutiin jechuudha bara afaan biyya sanatti dubbatamuun afaan Afrikaa guutuu keessa jira woboo jechuun. Walitti ni ilaallu. Hin beeyna bakka kaanee dhufnee fi bakka amma geenyee bakka itti deemaa jiru tilmaamuun barbaachisaadha. Adaraa wannan jedhu tilmaamuun barbaachisaadha. Wanni woboo irratti deemu wanni woboo irratti qabsaa'amee woboo maqaa gad xiqqeessu jechuun waraana akkanaa kana lafatti gad xiqqeessu wanni barbaachisu bara afuriin dura gaafa jechuudha bilbilisginnaan dhuftu hin beekna waan jedhamaa ture. Erganaa immoo jechuudha bari erga immoo dubbiin hedduun gaafa sana jechuudha uummanni kun uummata riphee lolaadha uummata kana barbaada ajjeesa bakka jirutti ajjeefamu. Jarana uummanni kun uummata siltaana barbaadanii uummata Oromoo walitti balleessu barbaadan jedhaniiti miidiyaa kanaaf addunyaan girgir jedhaa turte obboleessa kiyya nuti kana waa tokko hin dubbanne nuti kaayyoo keenya waan beennuuf. Deemee wanni nuti dhaabnee wanni nuti dubbanne sun erganaa immoo erga jechuudha tooppiin Oromoo guddittiin Hacaaluun Hundeessaa magaalaa guddittii Finfinnee guyyaa adii nurratti jechuudha nurraa qalan. Yoo nuti hayyoonni keenya buleeyyiin keenya ofii keenya waltaanee mari'an yaadota lamee walitti finne Oromiyaa sana akka barbaannetti kanaa miti
lucheewwan sagantaa fi tarsiimoo akeekan qabne tanniin Oromiyaa keessaa akka isaan kophee duwwaa yaa'an gochuu maali? PhD nuti beekumsa ta'een maali? Wanti adda bilisummaa Oromoo dhiibamuuf maaliif akka ta'e beektu tokko isinitti himuu barbaadu. Sagantaa fi dadni nageenyi gaanfa Afrikaa gubbaatti tarsiimoon siyaasaa inni qabu warra adiifillee sodaa waan ta'eef waan biraatiif kana qabadha. Maaliif addunyaa gubbaatti dhaabni boortaa kijibaatii fi tooftaaf ololaan hin mooneen jiru. Adda bilisummaa Oromoo sagantaa dharaa fi daba sagantaa cubbuu waan of keessaa hin qabneef kanaaf dhiibaa. Kana keessa jiru dhaloota baratee dhaloota waa xiinxaluu danda'u waa hubachuu danda'u ammallees immoo dhaloota ifa keessa taa'aa jiru dhaloota waa hubatee silaa nama hubachiisuu danda'u osoo ta'ee jiruuti waan hunda'u harkaa qabaataati ta'anii boo'uudhaaf hiyyuuf gama gamatti wal harkisuudhaaf maalii fi namni kun kanaan saaxilamee jettanii yoo laaltan taatan wanni xiinxaluu nuti barbaannu dhiifnee waan nu xiinxalu duukaa deemuutu ba'ata. Yeroon kana isiniin jedhu keessumatti kabajamtoota ilmaan Oromoo kabajamtoota dhaggeeffattoota kiyya wannan irra guddaa xiyyeeffadhee isiniif himuu danda'u. Wanni nuti gochuu qabnu gama hundumaanuu hayyoonni kaleessa gaafa dhaamsanuu godhanu gaafa nu leenjisanu akkasumas immoo qabsoo kanarratti gaafa leenjii argannee yeroo duraa itti kaafnee ilaammaa kana xurree kanaa qabannee wanni deemuun karaan kana malee walamni biraa tokko akkan jennee ittamanneeti. Namni hedduun baay'een bitamee ture gama hedduudhaan namni karaa ummatoota amma sirna naftanyaa dulloomtuudhaa fi oppoodiyoo fi ammallee mo'attoota Tigraayin barsiifte walitti marji taatee mootummaa jettee ittiin nu sossodaachisuu barbaaddu dhugaa keenya dabarsuu barbaaddu jalatti nama hedduutu afaan dubbachuudhaan hedduun nama gamasitti kufe. Namni gama kanatti hin kufnee loltuu bilisummaa Oromoo qofa. Loltuun bilisummaa Oromoo ummata. Loltuun bilisummaa Oromoo humna ummataati. Du'aa fi jireenya ummataa gidduu dhaabbateeti ofii isaatiif gubatee saba isaa walaba saba isaa barbaadee deema malee hadda bu'aalee dhimma taayitaa argachuu fi waan tokkoon fayyadamuu miti. Amma namni hedduun maalitti baay'isee ilaalaa jira irra guddoon nama woboo aangomsuu yookaan immoo loltuu bilisummaa Oromoo kun aangoo barbaadaa itti fakkaataa jechuudha. Ummata keenya ati dogongoraadha. Ati farra jennee farra juun duratti siyaasa mul'ata qabsoo bilisummaa Oromoo meeqa kamtu beeka warri Eertiraa dhufeetis baga nagaan dhuftan VAT koree koobraa koree gaaza guutachuun alatti na filadhaan alatti maalirratti akka filatanii fi maalirratti wareegamni qaqqaaliin kaffalamaa akka turee fi maalirratti nadhii gammadaa dhabnee deebii kamtu nuu deebi'e. Isa kana gochuuf yaanni sirraa burqu yaanni Zeenabaa irraa burqu yaanni Jaalbiqilaa irraa burqu dhaga'i burqu inni kun mataan isaa misaa'ila Kooriyaa caalaa bishiggi masara mootummaa gargar facaasa. Kanaaf akka jaarraa abbaa gadaa jedhe qabsoo Oromoo keessatti takka shoora cal'isiisuu fi diinota keenya afaan qabachiisuu ni jirame takka kalammataati hiika shanee jedhu diinonni keenya hin beekan isaanirra hin laalama hiika girrisaa jedhu hin beekan isaanirra hin laalan wanti nuti gochuu qabnu yoo jiraate maali ifa miti wanti nu gochuu jiru dhugaa waraana keenya irratti ciccinee kana gochuuf aayidoloojii qilleensa gubbaa meeshaa injifannoo sooshaal miidiyaa godhachuudha takka. Afaan tokkoon yaada tokkoon eessatti akkamitti keessoo iccitaawaa ta'ee fi bifa tarsiimoo of eeggannaa qabuun hunda hammateen namni as keessa jiru kun hundi yaadni isaa yoo walitti cimmifamee jedhe waan san hin diiguu hin bal'isa malee waan sanitti wareegama malee dabarsee laatu isii tanarraa akkamitti kana. Amma keessatti jiru kanatti ilmi abbaa fadhe yoo dhugaa beekaatuma yoo dalaineefaa malee matuma kiyyarraa waqabi malee har'a ijoolleen deengatti kararra dhaabbattee isaanii wajjin wallaalaa wajjin biyyaa wajjin karaa irraa jiibsan. Har'a ijoolluma sanitti maqaa isheetiin jaanii murteessuun kun waan kaayyoo dhuunfaa kan namni barbaadu akka fedhatti sirna dhufiilee fakkaatanii garaa itti jiraachuu taate malee kan wallaalaan ta'anii biyya kaa jiru kan waraanni kan ogummaa irra jirtu kana waliin soomnu kun dhugaa keessi akkasumaan walitti namni har'a keessatti bu'uura jaanii sosoman hin jiru jechuudha. Namni jireen qarooma amma dhaloonni amma jiru kun wanni tun hamtuudha wanni tun gaariidhaan beeka yoo garumaa fi kaayyoodhaaf jaanii dalagan malee waan sana namoonni beekaa jechuudha waan kan inni irraa barbaadu akka ijaarsiisi waan dandeettii danyaa hojiitti eeguun barbaachisu hojiin irraa maal guyyuu yoo haasawanii saafanii yoo haasawanii nu dheeraa tokko takkaa'u kanaafuu nurraa barbaachiseera hojiitti eeguu gama jiru bakka jiruun jabaachuu qabna akkuma isin jettanitti kanaafuu wal dhageenyee waan takka hojiitti eeguun barbaachisaa saniifuu galatoomaan jaa
hedduu yaana kan yaada bareedaadha kanuma gaa inshaallah galmanni keenya jeetii ani sabbiir keessaa qaba inshaallah jechuudha bari guutuu jalaa kaafnee aga muummee ministeeraa jechuudha woboon akka sana keessa jira finfinnee guutuu jira hidhannoo sammuutiin jechuudha bar afaan biyya isaatti dubbatamuun afaan Afrikaa guutuu keessa jira woboo jechuun walittiin ilaallu hin beeyna bakka kaanee dhufnee fi bakka amma geenye bakka itti deemaa jiru tilmaamuun barbaachisaadha adaraa wannan jedhu tilmaamuun barbaachisaadha wanni woboo irratti deemu wanni woboo irratti qabsaa'amee woboo maqaa gad xiqqeessu jechuu waraana akkanaa kana lafatti gad xiqqeessu wanni barbaachisu bara afuriin dura gaafa jechuudha balbilisiginnaan dhuftu hin beekna waan jedhamaa ture ergana ammoo jechuudha bari erga ammoo dubbiin hedduun gaafa sana jechuudha ummanni kun ummata riphee lolaadha ummata kana barbaada ajjeesa bakka jirutti ajjeefamu jarana ummanni kun ummata siltaana barbaadanii ummata Oromoo walitti balleessu barbaadan jedhaniiti miidiyaa kanaaf addunyaan girgir jedhaa turte obboleessa kiyya nuti kana waa tokko hin dubbanne nuti kaayyoo keenya waan beennuuf deemee wanni nuti dhaabnee wanni nuti dubbanne sun ergana ammoo erga jechuudha tooppiin Oromoo guddittiin Hacaaluun Hundeessaa magaalaa guddittii Finfinnee guyyaa adii nurratti jechuudha nurraa qalan amma sammoo deebi'anii jechuudha ijoollee du'a kan akka Abdul Jabbaar ijoollee jajjaba namoota 2,285 Oromiyaa keessatti ijoollee digirii ijoollee diiplooma nurraa hiite bilisiginnaan jiru gaafa kun hafuurri citee garri godhamu dhabame guyyaatti jechuudha bar ani ija koo kanaan ofii kiyyaa fi guyyaatti 10,000 5,000 6,000 7,000 xiqqaatee 100 itti dabalamaa ture jechuudha eessaa dhuftan nuti qeerroodha karaa godhuu dhabnee isinitti dhufne kotta rakkoon qabu leenji'a ijoollee karaa hundaan gaafa finnee jechuudha bar namni tokko lama jedhee 50,000 gaafa ga'u gaafa leenjifnee jennu iddoo keenyu gaafa dhabnu maal goone wanti nuti gochuu qabnu akkamitti hidhachiisuu dandeenya jenneetti teenyee yaalii goone baatii jaarratti yaadame jechuudha erga baatii jaa jechuudha bar kallattii sadiitti baafnee ilaala warri biyya keessa jiru lubbuu isaatiin qaamaan dhufeetti dabalamee waraana kanatti hidhachuu qaba lafa keenya tokko ayyootatu kana lafa kaa'e kun waan umurii dheeraa turuu dandeessu qabadhu. Miyaa irraa tamsaasaa ture kana fakkaata. Sochiif tarkaanfiin injifannoon gooticha waraanaa. Injifannoon galoo sibiilaan obbo maaltu caala obbo koy yeroo wajjin lolaa injifannoon galoo diina biyyaa baasu qajeelee bahaaf litaan malee. Kayyoo itti baateef galmi kee dhiyaate hobooko milkiinga himaatii koon jenne diinaaf harka laanne hobooko haqaaf lola injifannoon galoo utubaa sibiilaa obbo maaltu caala hobooko yeroo wajjin lola injifannoon galoo diina biyyaa baasu qajeelee bahaaf litaan malee. Utubaa sibiilaa obbo maaltu caala hobooko yeroo wajjin lola injifannoon galaa diina biyyaa baasu qajeelee bahaaf litaan malee.